Waa'ee eebbifamuu siidaa Aartist Hacaaluu Hundeessaa irratti obboleessi isaa Siisaay Hundeessaa akkas jechuun fuula miidiyaa isaa irratti katabeetii jira. Wantoota tokko tokko callisuudhaan bira darbuun filatamaa yoo ta'eyyuu warra fakkeessitoota callisuu akka waliigaluutti fudhataniif yeroo fi bakka sirrii ta'etti deebii kennuun filannoo osoo hin taane dirqama. Waggootaaf dogoggora lakkaa'uuf nama rakkisuu qofa osoo hin taane gochoota guutummaatti qaanii ta'an namoota nuti dhihoodhaa ofiin jedhan irraa eegalee hanga warra waltajjii qofaa irratti isa beekanitti ajjeestota fira of fakkeessan hedduu taajjabneerra jedha. Dhugaa dubbachuuf hanga har'aatti homaa dubbachuu dhiisuuf murteessuun koo wanti maqaa isaatiin hojjetamaa jiru sirrii ta'ee osoo hin taane fedhii dugda duuba jiru waanan hubadhuufidha jedhe. Kana booda garuu kabajaa fi eenyummaa isaa haala madaaluun deebii ifaa fi kan nama hin shakkisiisne kennuun barbaachisaa ta'eera jechuun dubbata. Akkuma har'aa borumtaa injifannoo irratti gootonni osoo hin baay'atiin dura onnee dhiirummaa kee iddoo isaan dhaqqabuu hin dandeenyetti ol fannisuun kee gaarii ta'e malee yeroon kun hamaadha. Wanta ta'aa jiru yommuun argu namni qaama ofiitti qaana'u ofuma isaa dhiphachuutii qaba jedhe. Wanti fedhe iyyuu yoo ta'e siidaan yaadannoo borumtaa ajjechaa keetii booda ijaarama jedhame waggoota booda diraamaa itti fufeen daawwannaa uummataatiif banaa ta'ee waggaa tokko kan lakkoofsise yoo ta'es har'a akka haaraatti yommuu ifa taasifamu kutaa diraamichaa isa biraa ta'uu isaa hubachuun salphaadha jedhe. Hundumaa ol nama si dhabeef wanti hundinuu salphaadha yookaan taraadha. Namni sirriitti si beekuu fi si hubate garuu siidaa siif malu onnee isaa keessa kaa'atee haqa argachuuf qofa guyyaa lakkaa'a jechuun egaa dhumarratti dhimma yerooti jechuun goolabeetii jira. Kanas egaa kan inni barreessee toora feesbuukii isaa Siisaay Hundeessaa kan jedhu obboleessi Hacaaluu yookaan aartistii Hacaaluu Hundeessaa toora feesbuukii isaa jalatti afaan Amaariffaatiin katabeetii jira. Achirraa kan fuunee isiniif dhiyeessine jechuudha. Egaa akkuma isin beektan aartistii Hacaaluu Hundeessaa erga wareegamee yookaan erga lubbuudhaan darbee waggaa 6 lakkoofsiseetii jira. Guyyaa har'aa immoo bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin siidaan yaadannoo isaa fi kan artistoota biroo bifa haaraadhaan eebbifamee guyyaa har'aa lafa keessummoonnii fi artistoonni Oromoo garaa garaa argamanitti eebbifamee jira jechuudha. Eebba isaa kanarratti kantiibaa magaalaa Finfinnee kan taate aadde Adaanech Abeebee fi akkasuma haadhi warraa Hacaaluu Hundeessaa yookaan aartist Hacaaluu Hundeessaa Faantuu Damisee kan jedhamtu wajjin hundi isaanii wal ga'anii eebba kanarratti argamanii jiru jechuudha. Egaa aartist Hacaaluu Hundeessaa nama uummata Oromoo biratti egaa jaallatamummaa guddaa qabuu fi akkasumas immoo seenaa qabsoo Oromoo keessatti nama maqaan isaa adda duree ta'ee ka'udha. Keessumattiyyuu qabsoo qeerroon taasisaa ture keessatti sirbaa fi karaa garaa garaa dura bu'uudhaan wanta inni gochaa ture kan irraanfatamu miti. Egaa inni kan biraan immoo Adwaa keessatti egaa yaadannoo Adwaa fi guutuutti Oromoo maal akka isaan ta'aa turan illee bifa bareedaa fi bifa gaariidhaan nama seenaa hojjetee darbedha. Egaa obboleessi kun aartistiin keenya jaallatamaan uummata Oromoo biratti jaalalaa fi jaallatamummaa guddaa qabu akkasumallee hojii gurguddaa hojjechaa ture. Boqochuun isaa nama baay'eetti kan dhaga'amu ta'eetu jiru. Egaa sirni siidaan itti eebbifame kunis namoota baay'ee kan mufachiisee fi haala gaariidhaan
hin eebbifamne kan jedhan illee namooti baay'een komii isaanii kaasaatii jiru. Egaa walumaa galatti artiist Hacaaluu Hundeessaa nama baay'eef fakkeenya ta'ee keessumattuu artistoota Oromoof nama fakkeenyummaa gaariidhaan yeroo garaa garaatti hojii hojjechaa turedha. Egaa yeroo ammaa siidaan kun akka daawwatamuuf ifaan ifatti eebbifameetii jira. Walumaa gala oduun nuti har'aaf qabannee dhimma artiist Hacaaluu Hundeessaa fi dhimma siidaa isaa irratti kana fakkaata. Kun egaa miidiyaa keessan gonfoo miidiyaa kan isin yeroo garaa garaatti infoormeeshinii yookaan oduu haaraa, oduu qabatamaa fi dhugaa hawaasa keessa jiru biyya keessaaf biyya alaa irraa argattanidha. Kanaaf namooti maatii hin taane sabiskiraayib gochuudhaan maatii nuuf ta'a isiniin jenna. Namooti maatii taatan immoo notifikashinii ol kan jettu irra godhadhaatii yeroo hundumaa oduu nu biraa ba'u dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Akkasumallee hiriyoota keessaniif qooduudhaan akka isaan sabiskiraayib godhan nuuf jajjabeessaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajnaa. Egaa sirna eebbaa siidaa kana irratti maatiin Hacaaluu Hundeessaa illee akka hin argamnee fi duuba isaa maal akka jiru ammallee iyyaafannee isin biraan kan geenyu ta'a. Hundumti keessan toora irratti nu eegaa oduu garaa garaa ammaaf ammaa qabannee waan dhufnuuf toora irratti nu eeguu hin nuffiinaa isiniin jenna. Dhugaa qabatamaa waan isiniif dhiyeessinuuf wantoota isin barbaachisu hundumaa achirraa argattu waanta ta'eef jechuudha. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajnaa. Ammallee viidiyoo kana namootaaf qooduu hin dagatiinaa. Akka isaan oduu kana argatanii fi jajjabeessaa hiriyoota keessaniif qoodaa isiniin jenna. Egaa miidiyaan saba keenya ni barbaachisaa, nun saba guddaa waan ta'aniif miidiyaa guddaatu nu barbaachisa waan ta'eef hundumti keessaniyyuu egaa miidiyaa kana guddifachuun ga'ee keessanidha. Gara fuulduraatti oduu gurguddaa fi hojii gurguddaa qabannee waan dhufnuuf toora irratti nu eegaa isiniin jenna. Yaadaan waan dandeessaniin nu deeggaraa isiniin jenna. Namoonni beeksisa garaa garaa beeksifachuu barbaadan illee nu quunnamuu hin dagatiinaa. Koomentii nuuf godhaa, yaada keessan nuuf qoodaa. Gara fuulduraatti hojii hojjennuuf nu jajjabeessaa isiniin jenna. Yoo walii wajjin hojjennee waliin guddannaa, saba keenya tajaajillaa isiniin jenna. Kanaaf yaada keessan nuuf qooduu hin dagatiinaa. Karaa barbaadan karaa garaa garaa karaa toora feesbuukii akkasumallee as jalattis koomentii nuuf gochuu hin dagatiinaa. Waaqayyo sinaa eebbisuu. Yeroo gaarii qabaadhaa. Kun miidiyaa isin jaallattanii hordoftan miidiyaa keessan gonfoo miidiyaadha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan eebbisuu. Eebbifamaa.